American lol tota she Syria ke sajran ratti halellan kellen sahara wotamu bek system Syria fi Iraq ke satti lol tota America ratti halellan droni rawotamu gaba famijram guyoda dida mandura gare merga abba biyuma filistem falmada kanjedu Hamas Israel ratti halellan hin egamne ergara wote boda worani nanno Syria ti akka kay ture kandubatamu yotahu lol dikun amalle kan hamma chajru fi biyonni garagara Israel fi filistem de gersa kallatin go chajru Biyota kallatin Israel de garan kessa American ishe ijo yotatu Rani fi Turkinis ifan ifatti Filistin dumnan nutis dumu daf kopi jechu daf dadanno gara-gara argisi surra darbun Tarkan fi tokko-tokko Israel ratti fulacha kajiran turubatamam Pinciltota Yaman dabalate garewan Syria fi Irak kessa jiran American warana Israel fi Hamas kessa akka hinsene ake kachisa turalijiru Atau male Amerika mesha warana Israel kallatin de gersa gote hordofun bufata warana ishe Syria fi Iraq kesatti halella droni akara watame ibsame jram Washington halella droni biyonni lama rawattin ratti halobau ishe beksiftem akka American jettutti halella bufata warana USA Syria fi Iraq kesatti rawatame garewan Iranin de garaman taw ibsa jirtim American mesha warana dabalata ba giddu galessa bobbasun yerodiyotti loltota dabalata dibbasa galgar nan chakka ergitu beksiftettim Warani Israeli fi Hamas kanittu feyotaw warani kun yohin dabbanne biyota olla ke sababal achu akka dandaw Irani fi Turkin ake kachisanirum Presidentin Masri Abdel Fattah al-Sisi walitti bu'insu kun yo babal ate halli kun dohe to'anno ala ta'u mala jedan Presidentichi nannon baha gutun bombi yero eggate dohe tahun to'annon ala ta'u akka dandaw ake kachisanirum Hamas Israeli fi debi kennu fumna isa hundan koppa wibse jram Warani mila Israel Gaza sene walitti bu'insu kun yo babal ate halli kun dohe to anno ala ta'u mala jedan Sisin jimata darbe dronin nanu ikilen sama sri capse kaba mohordove abam biyuma biyati kaba jamu kaba jechun halella Israel ummata nagara ti rawacha jurtu balale fatan. Israel alella misa ila masri magala galana dima tabar rati rawate fi datto tahusi micu hamastan jette yakitir tim. Dohinsa misa ila omamen nanu hospitala tabati namon nija madani jerum. Masrin misaila kana enyo akka dokase ipsu batus kaumsi isa kibba galana dimara akka tay ipsite tim. Tatewan akana walitti bu'insi kun gara nanichatti akka babal'atu soda gudda umeram. Warani Israel galgala edarra hegale kaaba Gaza dhunfachu isa babal'isa akka jiru ibseram. Yaa'insi wali gara dhaabbata motummoota gamtoomani kaleessa Gaza dhukaasa dhaabu sagalee guutuun raggaase jiram. Haa ta'u malee yoo Hamas hin balleessine hin boqannu kan jettu Israel murtee UN jalatti akka hin bitamnee fi dhukaasa akka hin dhaabne ibsiteettim. Hamas dhukaasa dhaabu akka barbaadu namoota booji'aman akka gadhiisu barbaadus dubbateeram. Israel dhukaasa dhaabu diduu ishee hordofuun Hamas humna isaa hundaan deebii kennuuf qophii ta'u ibsee jiram. Israel Gaza Hamas hin qabamte. Israel Gaza Hamas hin qabamte erga marsitee booda jiraattonni Gaza rakkoo namooma hamaa isaan mudatuuf sodaa guddaa keessa jiru. American loltota she Syria ke sajran ratti halellan kellen sahara wotamu bek system Syria fi Iraq ke satti loltota America ratti halellan droni rawotamu gaba famijram guyoda dida mandura gare merga abba biyuma filistem falmada kanjedu Hamas Israel ratti halella hin egamne ergara wote boda worani nanno Syria ti akka kay ture kandubatamu yotahu loldi kun amalle kan hamma chajru fi biyonni garagara Israel fi filistem de gersa kallatin go chajru Biyota kallatin Israel de garan kessa American ishe ijo yotatu Rani fi Turkinis ifan ifatti Filistin dumnan nutis dumu daf kopi jechu daf dadanno gara-gara argisi surra darbun Tarkan fi tokko-tokko Israel ratti fulacha kajiran turubatamam Pinciltota Yaman dabalate garewan Syria fi Iraq kessa jiran American warana Israel fi Hamas kessa akka hinsene ake kachisa turalijiru
Atau male Amerika mesha warana Israel kalatin de garsa gote hordofun bufata warana ishe Syria fi Iraq kesatti halella droni akara watame ibsame jram. Washington halella droni biyoni lamara watin ratti halobau ishe beksiftem. Akka Amerikan jetutti halella bufata warana USA Syria fi Iraq kesatti rawatame garewan Iranin de garaman taw ibsa jirtim. Amerikan mesha warana dabalata bagiddu galessa bobbasun yerodiyotti loltota dabalata dibbasagalgar nan chakka ergitu beksif tettim warani israeli fi hamas kanittu feyotau warani kun yohin dabanne biyota olla ke sababalachu akadandau irani fi turkin akekachi senirum presidentin masri abdul fattah al-sisi walitti buinsukun yo babalate halikun dohe toanno alatau malajedan presidentichi nanno bahagutun bombi yero eggate dohe tahun toannon alatau akadandau akekachi senirum amas israeli fi debi kenno fumna isa hundan qoppa obsejram warani mila israel gaza sene walitti buinsukun yo babalate halikun he to anno ala ta'u malah jalan sisin jimata darbe dronin nanno qillen samasre capse qaba mohordove abban biyuma biyatti kabajamu qabajechun halella israel ummata nagaratti rawacha jirtu balale fatan israel alella misaila masri magala galana dimata barratti rawatte fidatto ta husi micchu hamastan jette yakkitertim dohinsa misaila omamen nanno hospitala tabatti namon ja madani jirum Masrin misaila kana enyo akka dokase ipsu batus ka umsi isa kibbagalana di marah akka tae ipsitetim. Tatewan akkana walitti buinsi kun gara nani chatti akka babalatu soda gudda umiram. Warani Israel galgal edar rahi egale kaba Gaza dumfacu isa babal isa akka juru ipsiram. Ya insi wali gara dabbata motu mota gamto mani kalesa Gaza dukasa dabu sagade gutun ragga sejram. Atau male yo Hamas imballe sine imbok anukan jettu Israel murte UN ni jalatti akka himbitam nefi dukasa akkan damne ipstetim Hamas dukasa dabu akka barbadu namota bojaman akka gaddisu barbadu stubbat iram Israel dukasa dabu didu ishe hordofun Hamas humna isa humdan debi kennuf kopi tau ipse jram Israel Gaza Hamasin kabamte Israel Gaza Hamasin kabamte ergamarsite boda jiratun ni Gaza rakko namoma hama isan mudatu soda gudda ke sejrum.